Yeroo akkanatti asiisanii siqi jaaniin milishaadha jaan, milishaa ganda keessa tana qofatti hin hambifne, asitti illee dhufteetti lafaan dhoyte jaan. Laala laala, gartani? Ni iyyaa bara, ni iyya. Amma kun milishaa viitaamina hin qabne ta'uusaa yeroo kanatti hidhii isaa tanaa bilkee isaa tana walitti banu iyyu yaaboon irraa qabaa, gartani? Lafa darbiteeti dhagaan qarri hudduu isaa harkate, hudduu isaa lafee tana harkate, akkasitti iyyisiise jechuudha. Laala, dhalaa hin tuffatina. Keessattuu hogga huccuu akkanaa tan uffattan. Huccuu akkanaa tan, huccuu poolisaa, huccuu milishaadhaa, wanni dhaa tanaa fi kana kana hogga uffattan heera kabaja. Uummanni huccuu tanaa jecha isin dhiisa malee isin sodaateetii miti, beekaa. Gartanii, seera jechuudha. Seera sodaata malee, uummanni heeraaf seera wanni jaa malee isinii kanaa miti. Galee? Amma namni tokko tokko kanuma tana fa'aa uffatee nama doorsisu fa'aadhaa jira. Wayi. Uummanni hoggaa hadhaa'e, uummata hadhaa'e keessa dhuftanii uummata waan isaanii jalaa balleessitanii, hogga tanumaanuu isin adabna, waan feene isin goona, akka nuti feene isin goone jechuudhaan hogga dhuftanii uummata roorristan, wallaahi namni hadhaa'ee jira. Keessattuu barattoonni hadhaawanii jiran. Isinii keessattuu gocha akkasii san warra isaaniiti irratti dalgoggaa isin arkan, ijoolleen wallaahi qurxaadhaan isin hin dhiistu. Amma mucayyoon tun haadhaatitu waa gurgura. Yookaan kuduraa haa ta'u, yookaan jimaa haa ta'u, yookaan wama adda addaati gurgurti taa haati. Kana ilmoon dadhabde. Ilmoon dadhabde, lakkaa ilmoo tana haadhaa barsiisa yookaan abbaa barsiisa. Hatin yookaan isuma tanaatiitu gurguratee waan kanaan barate jechuudha. Ni jira wanni akkasiitiis. Hogga nama kana gaa taa'uu kuttan, dhaabbata hogga kuttan, hogga waan namni waa xiqqisoo dalagadhe, mee wanni kun hanqina naa mul'ise hogga jeetaa, isin kanamarraa gibira fideettanii namni eessaan isin dhiisare qurxaa malee. Kanaaf kolkolee kanaa kana dhukkeetti kaasa hattu laa iyyisiistee bara gootitti. Mee maal abbaa isaatiif itti dhaqa duraan dhalaa tuffateeti, dhalaa waa takka illee naman gootuu jedhati, isee isiin tun qalloodha abbaa ta'e dhageessa, qalli nan tuffatin. Qallinni tokko tokko ka sibiila irra jabaatii jira, ka lafaan si gahu. Dubbiin huccuu uffattee dhufteefi miti. Sii galee, power of hijab jedhaniin, power of hijab jedhaniin, hijaabaatitu humna qaba laala sitti. Power of hijab jedhaniin, akkanatti wabsi goote laala.